Dhaleedha. Akkasitti naa kolkoltu nadheen. Ati maal dhale tana gala gala tana gala. Nadheen mana barbaadannaati. Telefoonni. San guutuu kam goota boo? Telefoonniidhaan irratti Salaamu alaikum. Nagaa. Fayyaadha. Nagaa na qabda. Maayikii. Itti na qabdi. Salliinni dhabame moo? Abame. Maaliin jiraachuu jirtan duba? Gogaa walitti qoqorsanii maaltu jira? Duba kukuwaa kana akkamis geekoo talaa Amma ijoolleen citaa'uuf deemti. Cittaa'u. Ahaa. Duroogaa ijoolleen cittaa'u duba jaldeessan taane akkamitti mana hojjetan? Gaaruma kana hojjetan. Woo. Anaa. Gaara dhugaa hojjetan ilmooti irratti gaara kan inni qabameen. Ijoolleen cittooynaan nama guddaatti aanaa namni guddaan cittooynaan gaara galee maal qabee Walumaa galatti abbaa danda'a. Roobni nu dide. Rooba rabbi hadhaa kan Rabbi kanallee toobanneeti. Tooban toobanne. Haala biyya guddoo harkaa rabbiin. Qalbii dhoonne hundinuu. Rabbiin haala biyya guddoo harkaa bara. Wanti rabbiin nu roobaatu dilii hin qabnu. Akkana jechuu sanii ta'a hin ta'u hin ta'u kan Haala biyya guddoo harkaan siin jaboo haala otoo nun biyya ta'in. guddoo osoo asii gaara kana duubatti osoo dubriin fi dardaree harka ol kaayatanii akkas wal godhaa yaanii akkas taasii duba roobni rooba. Dubrii isii dardaree isii Gaafa dhufa ganama ana gaafa lamatti osoo asii ol deemuuti Nuti dhorkinee jiran jiru kisanii. ni jira gaafa dhufa Hin jiru. ani isatti arge duba sila ani nargarre ganama ana gaafa lamatti Nuti waa'ee osoo ol akkasii deemu na dhagee gaasii minima. Ooyisi maqaa. Nu malee nu baadiyyaan waa'ee akkasii hin qabnu. Baadiyyaa magaalatti ammoo harka qabeetti karaa lakaarreetiin achi deemmata. Ayi asumatti ramtu Hin jiru karaa keenya ba'e ilaali. amma karaa harkaa isaa dhorganii hin jirame. Yaa hasiba. Mee amma warra nagarsiifte haa. Aboo. Harrayyee fi Wanni refanne taa'u akkasiirra nu magaala jirti malee baadiyyaa ta'e hin jiru. baadiyyaarra jira. Jijjiirraa. Oh, riskiilleen dhabamte. Jirta annarraa us ilaalan jireenya Kabajaa ta'e qaba kabajaa isii malee naarra guddoo moo isii narra guddoo. Dhabdee jirta. Laal dila kana lafa dhiiftee wayii dhaabba ganna qimee. Daraja dilee fuudheera. Ganna qimee habba sadii bichaan taphadhu yoo taphatte. Maallaqa dila san guutuu na nyaatteeti. Hin dhabne mati. Dhabnee Hojii hin qabu eessa duraa. taphadhu. Akkamii yaadda isa qiyyaa? Duraan beekaa. Ati yaaddu? Baddatti hin taphadhe. Adda maaliitii taphataa mi taphadhu? Uumma. Ijoolleen kubbaa diyaana roostee kubbaa diyaaree mana hin fadhoon. Ijoolleen mijaa oromaa maqaa mijaa oromaa maqaa kubbaa diyaana duraa roostee kubbaa diyaaree mana hin fadhoon. Maaree diinaa bitan. Guyyaatti ijoolluma namaa natti mataa ol ta'a firraa deemtee firraan dhorkitu jireenyi kakaalee kanaan kubbaan bitamu jireenya mana keessaatiin isinii bitame. Akkanumatti hin qe'ee firraa dhorkaa qe'ee ta'u. Ni taphadhu naan jennaan kubbaan isiti waan mana keessaa masruufaa hin qabu waan narraa deemu waruma kana jira. Ati hiriyaa deemaa dhorkitu. Ijoollee gandaa keessaa baasaa waan eeguma ijoollee gandaa dhuftee natti himachuu taate. Gisee ijoollee gandaa dhufe umma unoo ati. Gidaara illee na qabatee toomaa na tumta. Hoggaan ijoollee gandaa biraa dhorku maaliif tumta jettee. Ati yoo ganaa Hoggaan dhufe himadhe maaliif hin tumin jetta. Yoo hin ganaa ati biddeena muraa takka dhiisi. Afaan Somaalee haasoo jirtan boo isin. Biddeena abba takka dhiisi muraa takka dhiisi qindii takka yoo hin sikkanne gana hiriyaa kee biraan dhorkitu ummaa beekta. Dhagaa fuutee matatti gadi lakkistu. Ummaa qulfii maal jetta? Maskiida irraa shaariyaa fidii naan jaaniin ni erga. Wayyaa rabbi shaariyaa malee kanan ta'u waan isin nyaachisu. Baatiin geesse. Duru guutamte kun warra guyyaan 30 ta'e. 30 takka. Kunoo ta'e bakka. Ni warraati kaasa hoyalla. Ani hin qabuun jabar qarshanii dhiisi saantima 5 hin qabu ani ammaan ta'a. Ijoollummaan tu qulfii fuutee isa kuttee ijoollummaa san naa barbaadi mee. Hai ummaa waan biraan natti taasoo itti haasaan natti shaariyaan siin jechuun jira woy. Maallaqaan irraa dhiisi ani. Tashaariyaati bijinni ani hin beeku ijoollummaa qulfii naa barbaadi. Haan ijoollee isaan fidammaan karaatirraa bee barnaariyanii. Ani sun afottee iseetiin dhufe. Firraan dhorkitu naan jettee tuma naan jetta. Ifi bittee na qajeelchitee micaa namaa maaliif fotteessite naan jetta amma. Haa namaan tana laal firraa deemu malee kunnoo baaqee ol seen isa dubbadhu. Umma amma karaatii maallaqa kanarraa kabaltu honoraan kabaltu. Wayyaa rabbii xiyya mi'aan akka. Waraqaan jijjiirin kaasuma teessu. Dubbachuu jiraa naa dhuhaate immoo. Oo deemnu raatii zantaa nama fotteessite. Aduu zantaa qeebi. Dafi kubbaatii eeganaa kabaluu dide micaa namaa fotteessite micaa namaa akkuma geesse. Natum ammaa duraa caatiin dhufe abbaa micaa laal. Sa yaa rabbi ijoolluma tanarraa akkam abbaa xiyyaatiin ta'a yaa rabbii xiyya maana uumta yaa rabbi yaa narraa deemaa ulaa. Maana uumtaa dura maana dhalta. Maana uumtaa dura maana dhalta. Anjing. أنا أفهم مرة بيها جين بيتي نو نقبل مر غرمتنا درب أكذا نانك أما بابور يتسنر تطلع بريدو ودو إيسا دينتان إيسا قلت تلفون تنا مسكول وناقول دمه. مسكول قردو خامال. تليفوني تنا تنت دنسوفي ميك. دلقا بستيشن. إيه بس ميك تبيت تليفوني تنا. Riski guddoo muda barraa. Dhumne nuti toora. Obboleessa. Haa dheebuun dhumne yaa obboleessa yaa dheebuun jeesee baraa jira kana keessa deemaa dhumne. Bishaan nuu baase yaa. Haa mudhii rukutaan ta'e obboleessa kiyya. Bishaan hin qabu. Haa qarshuma 10 baase waanuma bishaanii dhabne. Zaara bishaan dhugaa. Isin eessaa yaatan? Kana kana magaalaa sana keessa ol jaan. Haa gartuu qeera guddaa kana buunee dhufne. Mudhiin daaraa rukutamte yaa obboleessa kiyya. Ani fiifuu waa takka hin qabu summunii takka hin qabu. Dalagaddeetiin akkana laal. Bar nuti kanuma gaara kana baane kanuma buunee yaa obboleessa. Amma yaa gaanarraa ni deemaa dalagaa. Dhiifadhu. Qarshiin 10 waan sii gootu laali haa. Gaaf takka walatti hayyamuu teenya. Safuutee. Fuutee. A'uuzi billah. Ya tanda ya. Arra gimaan barcaa jira. Akkana kana. Alhamis arra guyyaa. Oh no! Ganda guutuu si bobbaasaan yookiin kan wanta kan fiduu beekadhu. Yoo. Taphachuu jirra. Waan taphatan kan. Taphachuu feetaa? Koo gatee. Koo dhagasii kan hin haatee koo. Dhaga oo. Woi. Hin taphadhu. Haa deem kan duraa yoo hin taphan. Deemimi. Deemimi. Sheekha kamiin na himta? Deem. Sheekuma fiddu sanuu beeji deem. Maan taphanne dhufee? Inaafa. Maal kamna hiyyatan. Ganaan taphannu. Waa'ee qumaara taphatin haraamii jira. Mee? Kunoo laal asirra laal. Quraamni qumaarri haraamii hin taphatin ayii rabbiin nama dhiisuu ija. Kanaa jira. Gartaame. Gartee? Taphannu ganaa. Agarsiisame. Hin taphannu. Amma afaan kiyyarraa waan baattes kitaaba irraa amante haa. Ayi amane. Amante? Amane amma. Hin taphattu ganaa. Taphadhu. Barnoota kitaaba karaa kottaayi. Eessa? Galgala anaa isin karaa isin bira kottaa. Sa'a lamaa fi sa'a 4 jidduu na kottaayi. Naan dhabdani ayyee. Quraan naa isin bit. Na gaafadhu haa quraana. Quraan muu dhabdi. Ma sheekhanni kun faan akkan nu daddararata ma. Dararuu miti yosa. Si dhageessaa? Ni dhagaa ni dhagaa. Si dararaa miti sun. Waan karaa khayrii takka irratti irra qolta. Dhuga wallahi sheekha kan jira. Numa jirtaa mi'a? Jiraadhu bakka ati. Sa'a lamarra galgala. Na argachuu dandeessanii.